Asoosama gabaabaa caaltuun micaa hiyyeeytiidha. Dhalattuu aanaa jaarsooti. Baadiyyaa jaarsoo keessatti dhalatte. Abbaan isii waggaa tokko irraa boqote. Haadha isii wajjiin rakkoo fi cinqii hedduu wajjin dabarsaa jiraachaa turan. Haati isii waa takka hin qabdu. Isii guddisuuf haati isii beelaa fi rakkoo cimaa keessa jirti. Osuma isii guddisaa jirtu caaltuunis micaa waggaa 4 taate. Achi booda haati isiitis dhukkubsatte. Haati isii dhukkubsatte kanarraa dandamachuu dhabuun haati isii waggaa 5 boqotte jala. Caaltuun amma dura daa'ima waggaa 5 qofa. Hundi warra ollaa isaanii ni fudhanna tun dubartiidha, dubartii ni guddifanna ja'anii warri ollaa tokko fudhatee guddisuu eegala. Caaltuun haadhasii waan dhabdeef waan gootu waan hin qabneef olluma isii ni fudhanna je'e kana biratti galtee jireenya isii dabarsaa turte. Warra ollaa isaanii kun ilmaan isaanii mana barnootaa gizee geeffatan. Caaltuunis laaltee ijoollee isaanii tana anis sila haadhaaf abbaa qabaadhe barnoota nin baradha jettee qalbii isii cabsite. Ijoolleen warra kanaa qaraatii dhaqanii dhufan gizee hunda barnoota isaanii barachaa, isiin ammoo mana keessa hojjattee laffaatee jiraachaa turte. Akkanuma keessa caaltuun carraa mokkora jettee abbaa biddeenaatiin abbaa jetteen ani akka ijoolleen barattutti barachuun fedha nin baradha jetteen. Abbaanis akkana jedheen, ati yoo baratte eenyutu mana keessaa dalaga je'een. Isiinis waan jettu wallaaltee firraa uste. Osoma akkana jiraataa jiranii caaltuun shamarree waggaa 14 taate. Barnoota hin baranne. Hiriyyaan isii barachaa jirti. Tuunis amma murteessite. Jiruu ta'a akkanaa tana keessatti akkanni nan baasu jettee gara magaalaa naannoo isaanii xiqqoo takkatti jalaa baqatte. Caaltuun achi booda osoo magaalaa naannoo baadiyyaa isaanii sanitti dhayxee osoo deemaa jirtu intala takka tan nyaata barandaa namaa jala teessee dalay faxara gootu bira gadi teesse. Obboleettii tiyya nin rakkadhe jetteeni itti himte.
dhalaadha garaa laaftee fi humaa rakkoo qabu anuu micaan duraan na bira dalaytu takka na bira waan deemtee jirtuuf anuma bira taa'i jetteen. Caaltuunis gammaddee if keessatti hofaltee gammaddee achi booda dalagachuu eegalte. Osuma dalagachaa jirtu caaltuunis jireenya isii gammachuu argachaa jirti. Caaltuun duraan uffata magaalaa bitattee hin beektu. Tanuma warra bira jirtuu san ijoollee isaanii darbite faa kaayyatti. Amma ammoo waan dalagachaa jirtuuf uffataas ni bitatti. Jiruu baadiyyaa sanirra wayyaa taatee jiraachaa jirti. Osuma jiraachaa jirtu uffataas ni bitatti. Jireenyi irraa waan fooyyaweef bifti qaama isiitis babbareedduu eegale. Achi booda micaan maamila faxara biraa nyaatu tokko isitti maxxanee itti hasaasuu eegale. Caaltuunis shamarree xiqqoodha. Gurbaan itti hasaasaa jiru kun qalbiisii booje. Micaan waan bareeduuf isiinis jaalatte. Osuma jaalala wajji oofaa jiranii caaltuunis mana namaa daleetti haati uteelaa tun dalagaa uuftee jirta. Ati akkasin rakkatte sanii bara rakkoo sana keessaa si baafnaan amma duruu waan akkanaa eegalte jettee qalbii isii cabsite. Micaanis gizee haati dalagaa isii biraa kutte waa takka hin sodaatin ja'aan ani siin fuudha ni dhiifta dalagaa isii tanaas je'ee isii dhatte dubbata. Isiin rakkoo isii cimtuu sawwaan beektu. Yoo hara micaa jaalala irraa qabamtee kana gortes akka waan miidhamtuu itti fakkaatti. Qalbiin takka ammoo micaa kana jala heerumi jetti. Micaa kana jala goyi heerumi jetti. Caaltuun cinqattee rakkattee akka taatu qabdi. Osuma dalagachaa jirtu micaan kunis siin fuudha jedhee itti deddeebi'ee amansiise. Caaltuunis akka gootu dhabdee bakka nin heerumaa jettee murteesse. Micaan isii fuudhuu deemu kun ni dalagata. Isii bulfachuu ni danda'a. Isiinis bakka hayye jettee jala kutte. Gurbaan isii fuudhee wajji jiraachuu eegale.
achi booda osuma wajji jiraatanii amma isiinis dalagaan waan bartee jirtuuf wal mari'atanii isaa abbaa mana isiitii wajjiin dalagaan akka gaafa kan nama bira dalagusan amma ifiif hin banadha rasammaalanaa kan jettee gaafatte. Inninis waan qabu dalagaansaa dalagaa jabduu waan hin tahiniif haa dalagu jedhee murteesse. Isiinis hayyeeni dalaga jettee ganama kaatee koottaa itti dalee laallachaa osoo jirtu boottaa argatte. Achumaan boottaa arkannaan dalagaa isii eegalte. Dalagaa eegaltee osoo dalagu jirtu caaltuunis dalagaan isii toltee fi maammila horatte. Maammilli irraa nyaatu heddummaatanii fi dalagaan wal bartee dalagaan tolteef. Achi booda abbaa mana isiitii wajjin jiruu bareedduu wajji jiraachaa jiran. Osuma jiruu bareedduu jiraachaa jiranii ilmoo garatti qabatteef. Abbaan mana isiitis gammadanii wajji jiraachuu jalqaban. Osuma jiraachaa jiranii isiin gara qabattee waan jirtuuf ilmoon gara guddattee dadhabuu eegalte. Dalagaan nama irraa tarakkabu dhabdee dalagaa lallaaffisuu eegalte. Osuma kana akkana jirtuuf dalagaan tunis dalagaan duraa lallaaffattee maammilli isaanii duraa faca'e. Achi booda isiinis dhalaf dhiyaattee waan jirtuuf firraa mana galte. Abbaan mana isii dalagaan isii lallaaffachuu agarraan qalbiin cabde. Isiin duraanumaa abbaa mana isii kana biyya isaa hin beektu. Magaaluma xiqqoo sana keessatti wal arkanii heerumte. Warra isaanii hin dhayne nis hin beektu. Isiin dalagaan arkaa facaatee mana gallaan ilmoo dhaluuf waan deemtuuf inni dalagaan duraanuu arkaa laaffattee waan jirtuuf firraa cal je'eetuma wal dhiisee jalaa dhabame. Gammachuun gariin rifaatuu nama duraa taati. Caaltuun duraan gammaddee dalagaa bartee bultii arkadhee ilmoo arkadhee jettee gammadaa jirti. Abbaan manaa ilmoo arkadhiisee ilmoo gara dhiisee jalaa dhabame. Gammachuun arkaa facaatee guyyaan adiin kun itti golgolaawe. Caaltuunis qalbiin isii caphaa waan guddatteef ammallee irra deebitee qalbiin isii cabuu garaan isii rifate.
yoon karaa ganda keenyaatiin dhaqa jettees haadhaa abbaa hin qabdu hiyyeettiidha. Akka taatu dhabdee cinqattee rakkattee ilmoo garaa qabdi osoo mataa isii taate deemteen nama bira dalagattee jiraatti. Intala garaa qabdu namni daleessisu hin jiru. Akkasii wajjin dhala dhiyaattee jirti. Caaltuun ammaas jireenyi dur daran itti hammaati. Abbaan mana isii cilee bishaan mudate. Jidduma tana rakkoon jabaatti itti dhaaltu. Osoo cinqattee rakkattee if daddarbitu guyyaan cimimmuu osoo hin ga'in lafa dhooytee hospitaala nama geessu dhabdee miidhaan irra gahee hospitaala namni argee hospitaala gizee geesse achumaan osoo hin dhalin boqotte.